Gaariidha. Darsiin 20ffaadhaatii jaa ibxaalu tabanni, moggaasinsa gartee san balleessuu jechuudha. Gosa gartee galtummaa ifiin hoggaa nama tokko moggaasan akka haadhaa fi abbaa namni san gaatee laalama ture jaahiliyyaa kana keessatti. Tabanni san gosa galtummaa haala saniin deemu sani moggaasinsa gartee mallee akka sanii san balleessuu kana himuu keessa kaamaadha jechuudha. كان الرسول، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Ergamaan Allaahn itti jedhuuba muttakhizan jechuun godhataadha tahe Zayd ibn Haarisata, Zayd ilma Haarisaa kana akka gartee ilma isaa godhataadha tahe jedhuuba, akka ilma isaa godhataadha tahe. Zaydiin kun ilmuma kiyyaa hojii Rasuulli akka ilmaatitti fi maxxansee ture. Hatta alhaqahu, hanga isa dhaqqabsiisutti, Zeydii kana binasabihi, sanyii isaatitti, zarii isaatitti hanga dhaqqabsiisu takkatti yaa. Akkuma taatee jirtutti aadatul arabi, aadaan arabaa fittabanni, waa'ee moggaasinsaa kana keessatti akkuma aadaan arabaa taate sanitti ifin maxxansee ture Rasuulli. Zeydiin kun gaa qissaan isaa dheertuudha. Biyya biraatirraa dhufee asi gurguramee jenne. Haadhaa fi abbaan isaa kun barbaadaa turan. Abbaan isaa gaafa dhufe inni Rasuula kana biraan deemuu jee Rasuula filatee hafe. Sababaa sanii gurbaan kun ganaa ilma kiyya jee Rasuulli ofin maxxansee ture jechuudha. Falammaa amarahu Allaahu, hogguma Rabbiin isa ammaru Zeenabaa tana fuudhuudhatti hogguma Rabbiin nabiyyii kana ajaju, Zeyd inni jee Rasuulli, qabadhu, alayka, ofirratti, zawjaka, haadha mana keetii kana qabadhuuti hin hiikiniiti, wattaqillaa, Rabbi sodaadhuu dhiisii jee. Ni dhooyse jaa amrii ajaja Allah san ni dhooyse haaluma beekuun jee duuba. Annahu shaanii haal laa buddaaf hin sin jiru haasilun argamaa ta'urraa wanti kun ni argama. Zeenabaa fuudhuun Rasuulaa kunis ni argama irraa hin sin jiru asuma beekuuti. Aboo dhiisi mee ni kana itti isii tana jeera itti dubbatee jaa. Silaa ga Rasuulli li'annahu khashiya, ni sodaate jee qalbii isaa keessatti arabni jechuudha sodaate. Tazawwaja, ni fuudhe Muhammadiin muxallaqata ibnihi jechuun hiikamtuu ilma isaa fuudhe. Jaartii ilmi isaa ofirraa hiike Muhammad fuudhee naan jedhanii xiqqo sodaatee ofirraa itti dhiise. Anzala Allahaan ni buuse fi dhaalika kana keessatti jedhuuba. Falammaa qadaa Zaydun jechuun hogguma Zaydiin fixatu jedhuuba. Isii tanarraa hogguma fixatu gaariidha. Haajaa hogguma irraa fixatu jedhuuba. Iddaa gaala kaawwattee hoggaa waan gaasilaa Zaydiif irra jiru kana hundumaa hoggaa Zayd irraa fixatee akkana jee gaa Zeynabaa tana zawwajnaakahaa, isii tana sitti heerumsiifnee jirraa jee. Maaliif jecha kana sitti heerumsiifne? Likay laa yakuuna, akkan taaneefi, akkan argamneefi muumintoota irratti jee duuba, harajuun jechuun rakkinni kan argamneefi jee duuba, rakkinni kan argamneefi yaa fi azwaaji adciyaa'ihim rakkinni jechuun haraj jechuun diiqun, dhiphinni, rakkinni akkas irratti hin argamne, hin argamneef muumintoota irratti. Fi azwaaji adciyaa'ihim, fuudhuu keessatti beera warra gartee gosa isaanii galee moggaasifamtoota warra isaanittiif moggaasee san beera isaanii kana fuudhuu keessatti rakkinni akka gartee muumintoota irratti hin argamnee fi humaa rakkina takka hin qabu yoo fuudhanis jechuu waan kana halaal godhuudhaaf jecha kana dalayne jedhuuba. Rabbiin qaawwanni kana jenneef akkana tanaaf jedhuuba. Fi azwaaji adciyaa'ihim, adciyaa'u kan jedhamu kun jammu daciyyin, jammii daciyyiiti. Daciyyii tokkootu, moggaasifamaa tokkootu adciyaa jechuudhaan jammaama jaa. Wahuwa, inni daciyyiin kun isa if hirkisaa ta'e, ilaa ghayri nasabihi, gara nama sanyii isaan ta'inii tokkotti isa if hirkisaa ta'e, gara nama gosa isaan ta'inii tokkotti nama if hirkisaa tahee jaa. Gosa isaa san dhiiseeti gara biraatitti if hirkise jechuudha. Gosa biraatti dhaqee galee namni san gana akka ilmaatitti isa laala, bifa saniin deeman. Isa kana gaa dubbii kana hambisuudhaaf idaa qada'u, yeroo isaan fixatan jedhuuba isaan kanarraa waxaran. Haajaa hoggaa irraa fixataniyya. Tahee jira amrullaahi, amriin Allaha kuni dalagamaa tahee jira. Ajajni Allaha dalagamaa tahee jira. Haraam hin qabdu, namni gosa akkasin nama gale haadha mana isaa fuudhuun humaan qabu jechuudha. Akka ilmoo namtichaatti hin laalama waan ta'eef. Awwallee aayataa وإذ تقول mee wayta jettu san dubbadhu, للذي yaadadhu jaa, للذي isaa أنعم الله عليه, isa Allahan isarratti galatoome san islaaminaa isaa kannuudhaan jedhuuba, atilleen ka isarra galatoomte بالعتق, isa bilisoomsuudhaan, isa sanii wayta gartee jettu san mee yaadadhu yaa Muhammadow. Qabadhu عليك ofirratti زوجك, haadha mana keetii kana qabadhu, niikiniiti Rabbi sodaadhu hoggaa jettuun san jedhuuba, hoggaa dhooysitu في نفسك, lubbuu tee tana keessatti jedhuuba, waan Allahan isa mul'isuuf taa'u san ati hoggaa xiqqoo of keessa qaqqabdu san jedhuuba. وتخشى الناس, wayta ati ilma namaa sodaattu sane, xiqqisha hoggaa sodaan si keessa dhufte, maal naan je'an, ayyee aadaa tanatti akkanaa beekamaa yeroo ati jettu san mee yaadadhu. Dubbiin kaafnee mire eegas booda hin jirtu. والله Allahaatu sila irra caala duuba ati isa sodaachuu kanatti. فلما قضى, hogguma fixatu زيد منها وطرا زوجناك, dubbiin takka hin jirtu. Hoggaa Zayd ijaarraa fixate iddaan isaa dhumnaan sitti heerumsiifne uma akkasin Rabbiin nikaa godhe aadaa san balleeyse jechuudha. Eegana haraam godhame التبني, moggaafaminsisan jechuudha. Moggaafamanee namni gosa san galanii akka ilmaa ta'uu san baana gaalaa lamma. Akka ilmaa ta'uu, ilma kiyya kaan abbaadha jedhanii bifa sanii wallaaluun sanii muslimtoota irratti haraam godhamee ija. لما فيه, waan isa keessatti ta'eef jecha, dararoowwan adda addaatirraa, miidhoowwan garaagaraatirraa waan تبني san keessatti ta'eef jecha haraam godhame. Amma gaa dubbiin kana dararaan gaa kunoo ilma kiyya jee mara solinuu gurbaa kana jaartii isaa kana fuudhuu sodaatu jira mire, akka ilmaan laale hin jirtu kana dhoorkummaan kunuu dararaadha beeki gaa. وأنزل فيه, ni buuse Allahan kana keessatti. وأنزل فيه, kana keessatti ni buuse Rabbiin jedhuuba. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم kana buuse. Muhammadiin kun waan taane أبا أحد, abbaa nam tokkootillee hin taane dhiirawwan keessan kanarraa kataan isaan sanuu jedhuuba. ولكن, akkana haa jennu, رسول الله, كان رسول الله, inni ergama Allah ta'e Muhammadiin. وخاتم النبيين, macarrashaa nabiyyootaatti, booddee nabiyyootaatti malee abbaa nam tokkoon taane iyyee, abbaa gartee Zaydii Muhammad jenni duraan itti hirkisan san dheega amma Rabbiin. وكان الله, Allahan ta'e cufuma waan taatu عليما, hedduu beekaa ta'e jiraaya. حين, eega sanii qabee jechuudha, yeroo sanirraa kaasee صار, ni ta'e اسم زيد, maqaan Zaydi, Zayd ibn Haarisata, Zayd ilma Haarisaatti ta'e maqaan isaa. بدلا jechuun bakka Zaydii ibn Muhammad jedhaniin san Zayd ibn Haarisaatti jijjiirame eegas booda. أسئلة: كيف كان الرسول صلى الله عليه وسلم متخذا زيد بن حارثة؟ Akkam godhatee ture Rasuulli Zayd ilma Haarisa? كابنه jechu حتى ألحقه بنسبه. ماذا قال لزيد حينما أمره الله بزواج زينب؟ أمسك عليك زوجك واتق الله jeen jechu. لماذا لم يتزوجها؟ Maaliif fuudhu برسول الله محمد مطلقة ابنين أنجن؟ ماذا نزل بعد ذلك؟ Dubbii firraa dhiise akkasitti hoggaa gurbaan ajarraa fixate fuudhii jechuu kana buuse jechuudha.